marzii dhuge moo maal taana obbii koo talaalaadhe obbii sawaameennan deemi kuulloo haadhara biyyaa baatee dhufuun kee mucaa koo ajjeesuuf himnaamin jedhee baasee to'alatti dhagaarani mucaa daa'ima. Buullee horii walitti deebuullee baadhee ana dhiifama uummata kana gidduutti badii balleessee reedhee isa gaafadha waanan jedheef hin qaba. Waggaan akka taaree asirratti dubbadha abbaan fedhe waan harrabsellee ana gubaa keessa kootii beeka. Mucaa kana jechuun Dubaa irraa kaaseen maatii kootii fi maalii kootoon jedhin mucaa kana an sababan obboleessa hin qabne warri na beekan na beekan an obboleewwan dhiiraa waan hin qabne isa faana rakkadhee yoonni boonni maraatu wajjin baachaa ba'e habiibi. Amma immoo kana qabdi haafidu calqaba wannan qabu san hundaa asirratti fidee ana dhiifama isa gaafata. Wanti soba barbaachisu jira asirratti. Obse jaalallee keeti abbaa warraa kee ture rakkoo bal'oo waliin dabarsitaniittu wal loltaniittu bultiin immoo keenyu miti dhiisi walitti si deebifna. Deebuwani dhugaadhaan isa obboleewwan koo sun bakka du'anii reeffi isaanii haa ka'u hin deebuwan waanan teebi ijoolleen gaattiraa jala jiran mee warri nafaana boo'ee nagaggeessa jechuudha jara poolisii wajjiniin. Mucaan kun amma sobee mucucaaya asirratti boo'ee dubbatu kun jechuun qullaa koo bar waggaa meeqa muluu kanan hojjedhee isatti ergee qullaa koo qulqulluu nagalshan jechuudha biyya isaaniiti. Maal jedhan itti deebi'an isheen warra ji'a jaamuluun warri jaartiif jaarsa taatanii jinjiraattanii haati manaa tokko gaafa baatee mana keessaa deemtu maaliif deemteedha jaarsa ergateef haadha manaa isaan deeffatu nan deeffanne ji'a jaamuluu amaariif kanattas tamin fallakshi maanne shanchi kootu waasaabbi na dubbisi tokkummaa silkii koo qabdu saniin waan inni na warra sundas waan inni natti dubbatu hunda siin erga. Ana kattu ganaare dubbadhu bar waan maraatu sinitti fakkaachaa miti ani maraatu metan. Min fallakshi maal barbaaddeen an jedha haadha manaa kooti metati bakka haadha manaa fuudheen jiran an jedha. Sabarla haadha manaa fuudheeran an jedhan calqaba isa faa dhageetu abdii jedhee gaafa deennaan bakka of fuudhee maal rakkattee maal narraa barbaade. Riidee irraa kaasee jaarsatti baase jaarsanitti baase kijiba kun asmassaayida kun siif agalu yeroo afuriin kadhadhe riidee irraa kaase tokko riidee birrii 500 sanan jedheen ila yaada manaa koo nazara fejjet wanti siin na biratti dhiifte tokko hin jiru yaa jamaa ila nanan qoosha shiwaa keessa wallahi an komaana biratti singanne birrii shi sinyaanne uffata shi si fuudhee quraana qabatee naaf kakatu guys yoonni kanan kakanne ila anan gadi garagalchee miidiyaa kana madada arrabsa na baasisa quraana qabatee kakatu qabatee kakatu anaaf qabatee kakatu impee kakata dura yoo barbaadan dura Riidee galchaani riideen jira abdeen jira hunda saayyuun beeka waa'ee abbaa kootii sanni tumee jedhamusi abbaa kootiin gad deebitee isii jettiin abbaa kootiin garuu abbaan koo yeroo hedduu irra oofsee fi dadhabee guyyaa tokko mataan akka tokko na ta'ee jennaanan ba'e dhiisee siif agalu siif galee tokkum achumaan abbaa koo dhattee kottuu sii mucaa kee qabadhu sii jedhama abbaa kooti minin biyoon abbaa kootii bar abbaan koo nama atisi bootaa qabda abbaan koo bootaa qaba garuu abbaan koo jechuun abbaa keeti. Gadi fuudhamee hin xinneeffamu siif galu siluma kabajaan qabdu ati si jammari koo utuu kabajaa qabaatte haadhaaf abbaa keeti wallaahi rabbiin reenfa nama reenfa koo asii akaatu mataadhaan hin gadi isin garagalchaa mataadhaan naadha kee galabbaxa itti naadhaaf abbaa sii ana too ofii kootiif deebi'ee dhiifama. Gaafadheen intala kan intala kunoo reche mee ofii kootiif dhiifama gaafadhe haadhaaf lafa jalaa gurgurannaan akkana jetteeni jennaan natu dhiifama gaafate maatii si kadhadheen afooteedhaaf jedheen isa deebitee alatti haa abbaa kootii ila gurbaa riidee fidaati mee riidee nama tokko laa dabalee obse ana abbaa kee narrafu abbaan kee abbaa kooti haadha kooti obse waa si gaaf obse ana kamitti nageeffadha silaamu caalin tan xaaxaa'oo furmaanni maal jireenya qoyi ka abdii furmaanni maal furmaata barbaadna nuti ana dhes nan jaalladha akkasiin naa deebituun barbaada haadha manaa kootiin kaan irraa qaba guddaa meeqa wajjin dabarsi akkasiin naa deebitu naa dubbadhaati adeebitu haala gaariidhaan kaleessas akka durbaattan ofii kootiif
Ridee kana wajjiniin gabaa dhaqee hiriyootan koo wajjin gabaa dhaqeen ofii koo Obsee dhageessee. jedheen fi nyaachisaa ture. Dhadhabbii biyyoo hormaa abaattu dheetan jechuudha. Biyya Kunoo galchee hindeetti soba isaa jettu. Birriisiis waa hunda isa siin dubbattu kunoo rideen jira. Ragaan jira. Dhugaaf soba koo achirraa bartu. Rabbii isaatiin jecha. Oromoo hundi akka koo kana ta'e yaaba dabbaa. Oromoon hunduutu akka koo taate silaa wanti tokko nu hubar. Waa'ee akkas kana Oromoon hundi akka koo utuu taate maal godha akka koo ta'uu dhabdeen hundi keessan Oromoon dhiirris durbis dhugaa rabbii. Dhugaa rabbii utuu akka koo taatan na waaxxaa ture jechuudha. Akka koo ta'uu qabdu Oromoon maal godha garuu. Akka koo inni musinitti himu maaliif akka koo hin jedhe ijoolleen kun obsee naaf jetteedha abdiin naaf jette jedha waan ta'eef hin dubbadhu. Obsee. Obs. Wayi Maal akkana siin jedhaa obboleettiitii yootti deebitee hoo nama wajjin jiraataa turte. Ani deebuu sobeete sammee effatan deebuu ani adeera barbakkan deebuu an abbaa manaan qaban deebuu heerumeera bakka heerumee argee miti deebuun. Si jammara maaliitti deebi'a namicha ji'a ja'a guutuu taayarra maal barbaannan dhufeedha miidiyaan na baruu imimmaan koo alaaluu dubartiin takka dhuftee akka attuu dheettee maqaa koo nan balleechine dee sobee miidiyaarra dhufe malee si jammara akkin waan kana na godhe hunda sobeedha haramiti yaa kakatu anis nan kakadha. Abbaan kakatee mana isaatti ofii isaatii hojjaa sagatiisa argatee gala jechuudha. Daqiiqaa takka immoo fudhatu hojiin rabbii. Mee dhaggeeffadhu mee obsee dhaggeeffadhu obsee. Meesii jedhu akka yaadannoo maatii keetii bukii birii qabdu waan barbaadachuu dandeessu. Siifa galu. Wai obse. Maatii namaa kabaja kana innaan sitti ilaaluwan. Ishi galatooma ayyee mee jechuma gaarii jedhii egaa dhiifama isirumaan dubbadhuuti oo deebine wayyoo deemee isiruma iyyuu gaafadhu jechuun isiruma anayyuu dhiise jechuu kooti isirumattuu dubbadhu abdiime kaayyoon kee deeffachuu waan ta'eef jechuu barbaadeetan. Gaaffiin isa gaafadhamee dhaggeeffadhu obboleessa koo kaleessas biyya hormaatti eegee waggaa 2 fayyaan taa'ee eege. Na gaafachuu dandeessa obboleettii koo. Atamma ishii jaalatte ergatee biyya jirtu waan ta'eef maaliif karaa maatiitiin firoottan akka aaduma biyyaattu maaliif hin gaafatinati jechuun maaliif as fiduun barbaachise? Jaarsa biyyaa karaa ishiitiinis karaa ishiitiinis. Yaada bareedduu na gaafatte obboleettii koo. Yaada bareedduu. Yaada bareedduu na gaafatte tokkoffaa irratti yaa obboleettii koo dhaggeeffadhuuti yaada kee irratti deebii quubsaan qaba. Yeroo na biraa deemtus yaa haadha manaa koo kaleessa sin jaalladha hadha jaalala dhugaan siif qaba. Wanna qarshii sanarraa kaaseen siif hima. Tokko qarshii kana abdiin ergiina shakkee qodaa koo fudhadhee hin deemuu jettee waadaa naaf galte riidee irraa kaasee jaarsolii ijoolleen itti baase irraa kaasee jechuudha siif galee qodaa koo fudhadhee hin deemuu abdiin ergaa dhugaadha waan na jaallatu birrii koo dabarfate yoo inni birrii koo naa deebise an qodaa fudhadhee hin deemu jettee erga qarshii si deebisee fi jedhee gara qodaatiin deemtee seeratti na himachuu jammarte siif galee obboleettii koo. Ani immoo maalan jedheeniin yaa haadha manaa koo maatii kee bira hin dhannu hin dhattus hin jenneeniin. Akkuma nam tokkootti walii galteedhaan qodaa maatii kee barbaachisu qodaa si barbaachisu fuunee fi dhanna isa kaan immoo waliin mari'annaan jedhe kunoo riideenis jiru. An ragaa dhibbatti kunoo riideen ijoolleen itti baasee jaarsan itti baasee guyyaa 4 kadhadhee yeroo 4 jaarsummaa teessisee dadhabee siif galee obboleettii koo. Isiin kanuma seeraatti isiin abbaa maallaqaati siif agaalu. Ani akkasitti maallaqaa yoon fiduu abbaa dandeettii qabdi siif agaalu. Kana innaani utuun kadhadhu deemtee karuma seeraatti ennuma xiqqoo si'ani waa'ee deemsaa irratti argate waa'ee abbaa kootiis isin jettu abbaan koos immoo hin gorseen hin jaallataan kunoo so'adhaa namni mukiyyoo jigee jedhe gara gadiitti rimma nyaataa gara horiitiin dhagaraatti masiifa galu namni nama dhibbe waan dhibbaa 1,000 waliin nama waan qoshashuu danda'a jecha namaatii fi ilaalaan isuma waan ta'eef andantaan qabu garuu haa ta'u malee immoo namni tokko namni kaleessa wajjin waan tokko dabarse Abdi sobaa walimatu tokko namatti hin tolu haa ta'u malee abbaan koos wanni inni kophaatti dubbate hin jiru riidee hin beektaa atis hin beektaa tokko jaarsummaa tokkummaa. Monitorii Nurii Jamaal galchaa. Nurii Jamaal galchaa. Abdi na dhageessaa?
Jaarsa ergitee eega galtee isin dhufu jettee jaarsa maaliif ergitee maaliif hin gaafanne jaarsa ergitee akka aadaa biyyaa aadaa duudhaa Oromootti. Ijoollee xixiqqaa miti. Maatii kee qoy kennaa obsime. Gara maatii gara shawaatti ergiteetta. Maatii immoo akka hin ergineef tokkummaa dhaggeeffadhuuti. Maatii akka hin ergineef siif galu. Ilmoo yoo haadha biraayyuu ilmoon yoo haadhaan bulteeyyuu bareeddi miti siif galu. Akka maatii ergee dhaqeesii kana hin haasofne fuula naaf hin kennitu tokkoffaa irratti tokkummaa siif galu. Maatii biran jiraattu ammaan dura siif galu. Dajanee gurbaa jedhamu ijoollee shawaati. Yeroo kwaatariidhaa qabamtee galtu kan isin dura jaallataa turte jechuudha. Siif galu. Dajanee jedhama ijoollee shawaati. Kan isin dura jaallataa turte jaalala ijoollummaa wajjin. Gittin maarigee footoo siifan fidaa yoo sobeetti nan jammare na sinna jammarsiise sira dhiisi jettee dhiisi nan siin jedhaa oole kanaafan sinna jammarsiise waan ta'eedhaaf tokko jedhe tokkummaa siifa galu. Dajanee gurbaa jedhamu ijoollee biyya siitii kun abbaan manaa siis dhaga'uu danda'a. Dajanee biyya jedhamu ijoollee biyya siiti. Duraan jaallataa turte gargar ba'anii ana fuudhee hin dhiise. Anamma mana hidhaa taa'utti suuraa meeqa wajjin kaanii isa duraanii jechuun nan dhiiseen gadda ergiina biraa deemtee jette guyyaa lama lattee maatii si bira bulte footoo akka barbaade akka waan warra isaa ta'e harkarra baafate maaloodha silkii keessatti intini godhattee dhufte jechuudha siifa galu. Isa kanayyuu miti kan biraatinni inni kun akkuma inni itti fuudhe obboleessa koo inni akkanatti adda dhungattu boris akka hugatam taate inni rakkoon qabu anuun noggaamee koo wajjin dabarte nan gatameeti. Inna Dajanee kan jedhamu tokkummaa dhaggeeffadhu sitani maatii. Suuraa akka barbaade wajjin guyyaa tokko na biraa deemtee hidhattees footoo akka barbaade wajjiniin guyyaa tokko namni maatii biyya laatii gale ana Muusaa jaallatti kan jedhamu giraa gibbitti na jedhe ana jechuudha. Meesoo basa jettu inni kun rakkoon qabu siifa galu kaaduu dandeessi. Isa siin footoo akka barbaade wajjiniin kaatee jettee wal jimmatti dhumnee an waa'ee dubbachuu hin danda'e waa'ee ilaa yoo dubbachuu ta'e isa siin amma akka nama cu'aawee miti jettu akka ijoollee daa'ima gara kanatti taaltu istiriisiituun gadi guuree jechuudha. Wallaahi utuun gadi guuree jedhe obboleettiin qabaan malee akka isinitti mana bunnaa beetii jiraataa turte kaaseen itti maana abbaa barbaade laa isii fagalu waan ta'eef waa hunda kan dubbachiisinaa afaan koo garaa koo keessa taa'uudhaan akka mubaarik sila jedhe nan dhiise isa waa'ee isiin immoo sitti deebi'uu minaan jettu. Ni rakkoon qabu. Laaf tokkummaa lamuudhaa natti bilbiltanis na waamina amma booda kennaa jira. Asau mayyuu si jamara asa barigo wako asa bariti alafana asa karan dantan ila kuno na go waka sandala Koi arga kuno arga asa sandala kana re amma shibe kum sa Obse Galatuma tab goda guys Obse Dajanee wajjin naqee footoo ka'e warra koota guyyaa tokko na Obse Ani sillamanu Koi Abdi Obse Abdi jechin taane waliin hin jedhu dhageeffadhu deeffachuuf fedhii qabda yoo ta'e jechoota si hunda garaatti qabachuus barbaachisa deeffachuuf fedhii qabda yoo ta'e waan isin jettu hunda beekumsu barbaada yoo si dhabbaa waan qabaatti immoo maal goona waan jedhu Abdi anattu gaaf Koi Okay, yoo si nama baawra asi suuraa si waliin qabdu kaadhu kan wajjin qabda miti maal isa kaadhu ka gidduudhaan natis rakkoon hin jiru suuraa. Egaa maal jedhame. Maayini kun nu adaba baankii dhisi nu adaba. Obse. Waan baankii kanuma keessa na ergi dhisi nu adaba lubbu. Ani lubbu jedhe astaghfirullah. Obboleettii Ini surasi wajjiri kaachuu feennes. Kenna nan jira? Akkuma. Kenna. Ni jira bai kenna jiraan? Jira bar. Waye. Tap godhaa barka qabaa jira tokkummaa tap godhaa please kala sila bibbiin akkudhate. Ready? Ya ilah. Nama waamaa turan yaani garuu ani ragaalee waan jaartii jara tol beekaa.
Indagama. Okay, ay jaalala kana wallahi. Jaalalli gowwaadha wallahi. Inna gaama dubbar waan beektu hime. Wanti beeku jechuun keessa jartaa jaartii kan beeku jara lamani kan beeku. Kennaan jira. Yoo maatiin baaftu garuu. Qoy abdii qoy abdii. Sagaleen kee jira tokkummaa too sagaleen Qoy abdii akka gidduu seenee dubbachuuti kan dubbataa jiru. Tokkummaa jirta abshir. Walitti deebisuudhaaf sirriidha dubbadheera. Ija keessa laaluu rakkoo gara sii jirus gara isaa jirus ilaalee walitti dubbachuu fi namoota baay'eedha ijoollee goddanyoota kan koo hundanuu yaallee turre. Isiin yeroo isa dura jara beekaa isa booda kana isiin asii deemtee maatiin dubbisuu barbaadaa jettee dubbataa turte. Dhugaadha abdiitti illee ibnee abdiillee gorsinee adubbistu maatii maatirraa kuttaa. Haadhaaf abbaa qabna anis haadha qaba atillee haadha qabdaa haadha sidattee agartuu kan jedhu abdii irratti isiinis nu bira teessii dubbannee abdiillee gorsaa turre haadhaqxuu jennee itti maa turre isiinis kunoo gurri isiin dhagaa dudduba isii immoo wanni abdii gorsinu abdiidhaan abdii dhiisii yookaan mucaan kun dhattee maatii argitu maatirraa wanni ta'uun hin danda'amu. Dhiis jennaan inni immoo dhattee jennaan hin galtuu achitti haftii jedha. Fakkeenyaaf isiin immoo fakkeenyaaf akka kiyyatti isiin natti dallansuu qabdi. Ani immoo sarabbiin kiyya na argu. Duddubasii abdii nan gorsaa akka nam tokkotti. Iddoon itti siqadhillee gorsa akka inni isii waliin jiraatee jireenya isaa oofatuudhaan kan hin gorsu jechuudha. Kaza kana booda guyyaa tokko kan isinitti xiqqoo isinatti mufattee natti dallante guyyaa ta'e wayii abdiini poolisoonni waamanii hidhani. Abdii hidhanii sana booda biiroo nan dhaqee jennaan daraartuu amma jedhamtu kanaan hin dubbachuu fi na yaalee naan hin dubbachisiifne sana booda natti dawwalte. Obseen natti dawwalte achi booda natti dawwalte maaf akkasii wal gootuu maaf akkana wal gootuu jireenya keessa maafii poolisii biraa wal geessanii maaf akkana mana hidhaatii wal geessuu nuu isin dubbataa jirra. Maaf akkana wal gootuu jennaan sana booda isiinis silkii walirratti anatu cufe gaafa sana silkii aareen cufe. Isan aaree cufe isiinis bakka isaaf dallane abdiidhaaf dallane minaami waan jedhu itti fudhatte la. Kana booda immoo isa jarri wal aaranii mana keessatti walii wanni ta'an immoo kunoo isiin na biratti miti ofii kiyya jechuudha. Mucaan kun yookiin ofii waa of gooti. Yookiin immoo namni miira keessa jiru yookiin wal miidhaa yookiin wal ajjeesuu danda'a jedhee abdii dawwalee jechuudha. Ilaa abdii akka mucaa kana wanna tokko hin goone yoo isin deemuu barbaadde yoo isin yookiin dhaqee maatii dubbisaa jette akka nam tokkotti ofii keetiifis geessuu dandeessa. Argeen deebi'a yoo jette immoo isa kana situ murteessaa yoo maatii argitee deebite isa kana situ murteessaan jireenya maatiiti. Garuu immoo utuu geessitee immoo bareedaadhaan nus haadha qabna anis haadha qaba atis haadha qabda obsi akkas miti. Akkasi jennee ramoo hin jenne obse. Kana jettee ni jirta sirriidha. Jedhu maaliif jaarsa biyyaa erguu dhabee? Isa kana kanani keessa beeku isa kana. Jettee ni jirta. Qoy dubbatee fitu obse kennaa dubbatee fitu qoy. Anaan gaaffinatti tokkee bari maaliif jaarsa biyyaa hin ergu karaa maatiitiin wal fuudhanii biyyi keenya aadaa qaba safuu qabame. Sana qofayyuu miti wanta biraa waan hafetu jira qoy sana isa waan biraa keessa jira jiru immoo nuuri kana guys itti fufi wanta biraa immoo isa dura immoo akka nam tokkotti yoo waan xiqqoo wal lolani jaarsummaadha yeroo bilbilatu isiniin galiin dura walitti dharaarsaa turre isuma kanas immoo isa waa'ee maallaqaas immoo isa rabbii keessa kiyya beeku maallaqa dabarsee jennaan akka carraa maallaqa sana dabarseera jennaan sana booda dabarsine maallaqni dabarsine jennaan ganama galgala sana jechuudha. Galgala nutti dawwaltee ijoolleetti dawwaltee abdii maallaqaan dabarsine yoona waan tokko ta'e yoominaam jennaan boru dhumnee maallaqa sana irraa sii fuunee sii dabarsina ammasitti tasgabbaa'ii obsiiti bulii jennaan ganama sana birrii irraa amma tokko dabarsee ture fakkaata. Ganama sana immoo maallaqni nuti dhannee ganama sana dhannee guyyaa jumaati dabarsinee
akkaataa si dabarseera moo hin dabarsine naalaalaa jennaan nutti agarsiiftee sana booda darbeera maallaqni. Ergantana ammoo ergantana erga nuti maallaqa sana dabarsinee yookaan ilaallee galle ergantana dabarfatu hin dabarfatu isan benula. Maallaqa isa 500 dabarfate guutummaa guututti nu biratti dabarseera. Isa achimmoo isa dura immoo waliin taaniiru dabarfatee hin dabarfanne isa dura lammii hin beeku jechuudha. Keessa kiyyatti kan hin beeku jechuudha. Maallaqa dabarfatee ture deebiseera jechuudha. Yaani kanatti beektu sana booda waan dhalate hin beektu. Maallaqa isa lamii keessa hin jiru laan isa lamii keessa hin jiru. Isa kana immoo dabarsiifnee na bira irti miti maafu mucaa'oon akka nam tokkootti akka obboleessa tokkootti wallaahi miidhama isiirra ga'u jechuudha. Abdiidhaan sababa isii abdiidhaan wallaahi mucaan kun waa tokko taate jennaan yoo mucaan kun waa tokko taate dhaqee anatu ragaasitti ba'an jedheen kunoo na bira ramtiin dhaqee anatu ragaasitti ba'a. Ammoo isa waa'ee maatii dhaqanii argu immoo kunoo isii biratti kunoo isatti simaa ture ijoolleen danuudha. Maaliin maatii bira waliin hin naqunni qoy? Danuudha kan dubbatu. Maaliin maatii bira waliin hin naqu waliin maatii dhaqee maatii isheen dubbisu wal. Tokkummaa. Tokkummaa deebii wayii kennu kanarratti. Tokkummaa deebii wayii jecha riidee irratti deebiinsiif kenna. Tokkoffaa irratti dhugaadha. Maallaqa kan akkan itti deebisesi isiin karaa seeraa deemtee karaa seeraatti